jiru mana kana keessa xiisha dahabaa guddoo tokko arke jechuudha. Kana yeroo arku islamaan kun ilmaan qabdanii jee gaafate. Yeroo san keessatti abbaan mana gurgureef ani ilmaan qabaa jee. Inni immoo mana irraa bitees ani intala dubraatiin qabaa jee dubbate jechuudha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على حبيبنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد بلينك يا خبجم وفيه جاراتمو والدكتوتا هجراتو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله خربين أستي واللغر سيسين سنجا أرانت نجا channel هجرة توب كينيا كونيس هاري وانت هجرة إن شاء الله سنوجي معملون ما أمة شرف أبدي قبنا خنافو إن شاء الله أرانت أنا متدورين جل كبرتي يا جسمي جبابا ولف دبر سوفينو وبلسخية خمسلمة كسماتيس وبلتية مسلمة قبلنا دنيا خرب بنوكنا خنا هركر راك أبدمو قلب راك أبدا يا جسجو جبابا خنان متدوري ولا يا جسوا فديجو خنا ونين جوف وبلين كي يخبجمو ربي سبحانه وتعالى دنيا تنرتي قبرو تنسى قدرة ربي النؤمي ربي سبحانه وتعالى الرجود والربين قبرو تنسى را بربادو الرجود والربين قبرو تنسى را إيجو تواهم درك آليدا قلبي قبل شاركة ربي الرافدة أنا أقول ربي سبحانه وتعالى قرآن خيست يروم إنسو أكنجا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم غافة هندين ماتو غرد الرق ياما دياته ربي ساني قلنا موتاوسا ويا سنما هند خيسا ورنا غيا ربي ساني برت أركتشو راتاو ورق قلبين ساني والربين جبوفي والربين هنفين هندر ورنا غيك أبدوجا خنافو يادا تشيسخي خجل قبا خيسته وغارة فنتنا درو إيغالو وبلسخيا أتيس وبلتيتيا قبيني دنيا آخر ربي نوكن خنا قلبي راك أبدمو حركة راك أبدا وننين جي إيغاليف ربي سبحانه وتعالى قبيني ما رزقي التنجرات عن التنجبرة التنعبدة الربين جيتنا يونيف دنيومان جرينياتان ربي خنيان جبرو ربي كران وغودتون إسيق أفتي جلبني خخون يوتاني أكم بينتي دران قبرت ربي ترى قبرت دنيا تون دندين يجو نبي كني صلى الله عليه وآله وسلم نما مسلمة يخاو قبرت ما أن قبرت ربي تهبيغو خنا يو إني أدو جراتو جرو جرين ساخ دنيا أفتي جلك أفا أصو فيغو خربي خير رانفتو يوته ربي ساخ خير رانفتو يوته نبي كني صلى الله عليه وسلم تعيس عبد الدينار تعيس عبد الخميلة جد النبي صلى الله عليه وسلم gabrichi qarshiidha gabrichi diinaara gabrichi huccuudha waa hongehee jee nabii keenya dubbate namni osootuma an gabricha rabbiittiif beeku akkam beeynetti yooniif duniyaan qalbii khasiseentu taate akkam beeynetti gabricha rabbiirraa gara gabricha duniyaatti jijjiiramuun kenni mala jechuudha kanaaf qalbiirraa duniyaa tana qalbiirraa qabnamoo harkarraa qabna jechuudhaaf wanni jalqabarratti yaadachisa kana filadheef kanaaf jechuudha obboleeyyan kiyya muslimtoota duniyaan tun hanga jireenya keessa jiraannu kana keessatti duniyaan tun akka ibnu dagachiiftee rabbii keenyaa fi diin rabbii khaddamuurraa nu dagachiiftee akka keessa jala akka kan gooneef qadiriin duniyaan rabbi bira qabdu maali akkasuma nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam jireenya isaanii keessatti qadirii duniyaadhaa hoggaaniif sahaabota isaatii ummata muslimaa hunda ibsu maal jedhanii ture jennee qadirii duniyaan rabbi bira qabduu fi qadirii nabiyyii keenya biratti duniyaan qabdu yoo halaallu taane رزقي جيرين الدنيا خنا خرب بالنفكن خنا اتمان حاجات تنبانه ربي خنية ربي تنجبورت تنجر جارس فنمله دنيا قفتي جلبنه أكرب بالنجيب أكرب بالنرد لنا هنتان يجوا نبي كنيا صلى الله عليه وسلم قدر دنيا ده هجاني في أمة مسلمات هجاي بس وكنجا لو كانت الدنيا عند الله لو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء osooniif duniyaan tun rabbi biratti qadiriin siidhaa yookaan sadarkaan siidhaa hanga qixa goflaa bookeedhaa osoo geesse qadiriidha qabdii kabaja qabdii ja'amti yeroo san silaa rabbiin kaafiratti hin kennu je garuu isiidhaatu gatiin siidhaa hanga qixa goflaa bookeellee hin geenyee fi rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaafirtoonnillee akka fedhanitti akka ittiin bashannanan rabbiin godhe jechuudha obboleeyyan kiyya muslimaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qadirii duniyaadhaa eega akkana godhe taate rabbiin eega nu uume booda nagabbara jee nu uume
jiruu duniyaa tana keessatti jireenya rizqii duniyaa kana rabbiin maaliif nuuf kenne rabbiin akka ittiin ifin gargaaruuf akka ibaadaa rabbii irratti diin rabbii irratti ifin gargaaruuf rabbiin nuuf kenne jechuu yoo hubanne qalbiin teenya duniyaa jala baddee akka rabbii irraanfannu hin taanu jechuu. Kanaafuu gaafa zabana duraa keessatti sahaabonni nabii keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa duraa fajriin ifni amantii muslimaa biyya makkaa keessaa gaafa dura eegalu san namoota hedduudhaatu amantii muslimaa irratti miidhame amantii muslimaatiif jecha wareegame amantii muslimaatiif jecha biyya fi gallakkisee nama tuulaatu yaa'e isaan san keessaa kan taarikhni akka ajaa'ibaatti qabee jiru kan rabbiin sababaa isaatti illee rabbiin quraana samiirraa gabbuuse sahabticha kabajamaa fi sahabticha guddaa beekamaa Suhayb Ruumi hajaamu rabbiin subhanahu wa ta'ala seenaa isaa keessatti rabbiin ayata quraanaa beekamaa buusee jira maaliif sababni isaa akka warri seenaa yookaan warri taariikha barreessu akka himanitti Suhayb Ruumiin sun biyya makkaa keessatti naggadachuu ture garuu gaafa dhiibbaan ummata muslimaa irratti nabiyyi keenya wajjin sallallahu alaihi wasallam gaafa deemuu ture ummanni muslimaa kun nabiyyi dura hijiraa yaa'ee kun nabiyyiidha wajjin yaa'ee gaafa san keessatti Suhayb Ruumiin kun nama biyya makkaa keessatti daldalataa nama hojjetaa nama jiraatu nama akkasii ture kana innilleen waan rabbitti amanee waan jiruuf jecha hoggaa dhiibbaan amantii muslimaa irratti hoggaa jabaattu akkuma obboleeyyansaa ummanni muslimaa warri hijiraa yaa'u hijiraa deemuudhaaf ka'e kanatti innilleen xiqqoo qabu hunda fudhatee rabbi facha hijiraa deemuu barbaade jechuu yeroo san keessatti ummanni kaafiraa kabiyya san keessa jiraatu biyya makkaa keessatti Suhayb Ruumilleen kun ammaan tana warra hijiraa jee yaa'u kana wajjin innilleen hijiraa bahuuf deema jechuu yeroo dhagayan gara Suhaybitti dhufanii Suhaybiin imma hijiraa jettee asirraa deemuu hin dandeessu yookaan ammoo qabeenya kee kan zamana dheeraa dalagataa jirtu kana yoo firraa dhiiftee deemte qofa malee deemuu hin dandeessu imma amantii ofirraa dhiisuu filadhu yookaan ammoo qabeenya kee waan horottee jirtu kana guutuu firraa dhiisuu filadhuu jalii jechuudha yeroo san keessatti Suhayb Ruumiin akkam jettee ni yaaddu akka keenya haarraan tanaa kana ummanni muslimaa baliyyan keenya duniyaa qalbii irraan qaban duniyaa harka keessaa qaban malee yoonii fi duniyaadhaa fi diin isaanii kan wal dura dhaabbatu yoo ta'e diin isaanii fudhatanii duniyaa firaa lakkisan malee waan dura qalbii isaanii seene diin waan ta'eef jecha diin rabbii lafa gatanii duniyaa hin fudhatan jechuudha. Kanaafuu yeroo san keessatti Suhayb Ruumiin immaa diin dhiisu wa immaa duniyaa firaa dhiisu tokko laalee filadhuu jennaan Suhayb Ruumiin bakkaan diin bareedaa qaalii kana firraa dhiisu qabeenyaan durirraa qabee horochaa jiru kana firraa dhiisu naarra jira jee qabeenya isaa guutuu waan qabu hunda firraa dhiisee fi usee qullaa keessaa bee makkarraa deeme jala yeroo san keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sahaabticha iimaana guddaa qabu kana sahaabticha diin rabbii duniyaa dura duurse kana sahaabticha duniyaarra diin isa bira qaaliidhaa kana diin rabbii duniyaatti hin gurgurre sahaabticha qaalii iimaana guutuu qabu kana rabbiin isaaf jecha seenaa isaa yeroo dubbatu rabbiin quraana waahiidhaan samiirraa gabbuuse ومن الناس من يشتري نفسه ابتغاء مرضات الله نمر نجرة ورا لبو ساني لبو إيمانا نما دنيا في الراخنة لبو إيمانا ورا بتوجر جه رب سبحانه وتعالى دبته يجو أنا أبو أبليين كي خبجمو في جالتمو نتيس جريني خيني خيست يوسينا أبليين كي أمة مسلمة را ورا نندر دبره لالنة قلبي سانيتي في دنيا أكملت ولين ترته أمني مسلمة ورين نندر قطني إيمانا قالي ورين هرتنسون دنيا قلبي ساني خسة ترتمو دنيا حركة ساني را ترته ينne يو خميزان نتانه أمني مسلمة جرو أكثر نوت زبان أمان تنا خسة جران نخنا خسة هنتور يجو أنا أبو أسمان قصة يخاو سينا جباب دو تكان اسنف دبرسه اسن راغو لبو بربادا وانا جائباتي إيرا دنيا حركة رامل قلبي خسة ورا دنيا قبنه خنا راين غيا دكيس غودا جرا غافا تكو يان دبي اجايبات حكاتو جرا نما لمان تكو إسان أبليان مسلماتي وركان إيمانك أبو تراني أبليان مسلمة لمان كن خاني منا ولن رابطة شو بربادن إسان كان خيسا تكو خيت أبليسا خان الرا منا بتشو برباده اتروفه غتيرت والتهاني منا غرغريف منا غدا مالك غدا رت غرغريف جچو eegarraa walirraa bitatanii eega addaan deemanii booda obboleessi mana bite kun
mana bite kana keessa seenee mana kana keessa daawwatuudhaa fi laaluudhaa fi waa hedduudhaaf mana kana keessa seenee mana kana fattashuu eegale jechuudha. Kana odootuma mana kana keessa deddeemee mana kana keessa waan jiru waa hedduu osoo laaluu jiru mana kana keessa xiisha dahabaa guddaa tokko arke jechuudha. Kana yeroo arku maal jee qalbiin isaa maal jetteen mana eegee bitattee booda kun ammaasii dahaba guddaa kan argatte qalbiin isaa gammaduu barbaaddeeti fudhu jettee qalbiin isaa jechuudha. Yeroo san keessa maal jee qabeenya guddaa as jiru kana obboleessi kiyya mana gurguree sun odoo qabeenya kana as keessa jiraa beekee mana kana silaa gurguruu nu banne maalleeni amma an arge kun gatii mana kana irraa guddaadha. Abadan qabeenya kana obboleessi kiyya mana naa gurguru saniif deebisuudhaan qaba malee maallaqaan harkadhe jee gammaduun qabu jee obboleessa isaa manaa saniif galchuudhaaf yookaan isaa kennuudhaaf qophaa'e jechuudha. Yeroo tanatti ka'ee maallaqa san fuudhee obboleessa isaa mana irraa bite sanitti dhaqee yeroo mana isaatti dhaquu isa yeroo jalqaba simannaa irratti assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jee simate obboleessa isaa mana gurgureefis wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jee eega simatee booda eessaa baate obboleessa kiyya qaalii jee yeroo itti dubbatu akkana jeen obboleessa kiyya qaalii ati mana kanatti naa gurgurtee jirta garuu mana eegatti naa gurgurtee booda akkuma mana keessa ol seenettiin xiisha dahabaa guutuudha arkee kanaafuu maaleenni kun maallaqa guddaa kana odoonii fi as keessa jiraachuu silaa beeyte mana kana waa ofirraa hin kennitu jechuudhaan qalbiidhaan yaade ammanumaa kiyya malee maaleenni kun kiyya ta'uu hin danda'u jee arraan tana sii galchuu dhufe jechuun jeen jechuudha. Yeroo sanitti obboleessi isaa kunis mana sii gurguree fi waan mana san keessa jiru hunda waliin sii gurguree waa takka illee sirraa hin fudhu jeen. Obboleessi isaa kunis maallaqa guddaa gatiinsa manaa oliituu kana bilaashumatti qeebaluudhaaf qalbiin isaatuun diddee akkamittiin bilaashumatti maallaqa guddaa kana fudhadheen fadha jee qalbiin isaa qeebaluu diddee jechuudha. Akkana warreen qalbiin isaanii iimaanaa wajjin turte warri duniyaadhaaf bolola hin qabne warreen qalbiin isaanii rabbii wajjin jirtu bilaashumatti waan namni amata turaa yookaan amata dheeraa namni itti laffee silaa fidu san bilaashitti argachuurraa qalbiin isaanii hedduu sodaa qabdi jechuudha. Yeroo san keessatti abadan anis hin fudhu maallaqa kana jee innis didee abbaan mana gurgureefis maallaqa fudhachuu didee inni mana irraa bitate kunis manumaa kiyya malee maallaqa kun kiyyaa miti jee irraa qeebalachuu dide jechuudha. Yeroo san keessatti anis hin fudhu jechuurratti egaa wal qabanii booda bakka firdi dubbii kanaa namni tokko hanu gidduu godhu hoottu jedhanii waliin deemanii obboleessa biraa kan muslimaa nama gaarii tokko bira dhaqanii waa'ee dubbii kanaa ibsuu fi eegalan jechuudha. Yeroo waa'ee dubbii kanaa fi ibsuu hoggaa eegalan namtichi sunis nama ajaa'ibaa nama iimaana qabu nama xiinxalee qaccelloo dubbii gallaalee dubbii addaan baasuu beeku nama ajaa'ibaati. Yeroo san keessatti hoggaa isaan lamaan irraa dubbii eega dhageeffatee fiqee booda itti seeqee ajaa'ibee maal jeen isin lamaan kun ilmaan qabdanii jee gaafate. Yeroo san keessatti abbaan mana gurgureef ani ilmaan qabaa jee inni immoo mana irraa bitees ani intala dubraatiin qabaa jee dubbate jechuudha. Yeroo san keessatti gurbaan gaariin isaan bira dhaqanii murtiidhaaf bira dhaqan sun akkana jeen akkas ta'u maallaqa kana atis qeebalachuu eegees illachuu qalbiin isin didde kanaafuu ijoollee teessan lamaan san waliif kannaadha ijoollee san lamaaniif masruufa jireenya haa ta'u ofirra kannaa jee dubbii hayyummaadhaan bareechee akka isaan lachuu gammadanitti murtii kanneef jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya kabajamoo jaalatamoo hordoftoota hijiraatuun waliin seenaa kana araan kana asin eegaleef insha Allah hundummaan keenyaahuu bakka jirru nuti gabrootan rabbiiti gabrootan duniyaatii miti gabrootan fedhii lubbuudhaatii miti gabrootan shayxaanaatii miti gabrootan namaatiisii miti nuti gabrootan rabbiiti waan taaneef jecha jireenya keenya keessatti qalbiin teenya hangam takka rabbii keenyaaf gabroomtee jirti. Qalbiin teenya rabbi sodaachuu keessatti rabbiif yaaduu keessatti rabbii wajjin jiraachuu keessatti hangam takkatti shaakaluu jirti. Moo duniyaatu nu shaakalee duniyaaf gabra duniyaa taanee jirra moo galgalaa ganama gama rabbii keenyaa deebinatti rabbii keenyaaf gabroomnee jirra jechuu miizaana haa anillee mataa keeyarraa kaasee hundummaan keenyaa'u miizaana haa if goonu jechuu barbaaduudhaaf arraan tanagaa akkumaan taraa jalqabaa isin eegaletti chaanaallee fiidiyoo keenyaa hijiraatuubis haaree ta'uu isaatii wajjin arraan tana insha Allah daawaa asumaan isin eegallee jirra walii fuulduraafis yoo rabbiin umrii nuuf kenne fuulduraaf insha Allah waliin jirra sagantaa waan rabbiin nu laaffisee asirratti ni dhiyaanna hundummaan keessanuu bakka jirtanii
maamilummaa akka waliin uummannuuf nu hordofaa isiniin jecha itti aansuudhaan obboleessa kiyyaa ogeessa kaameraadhaa Ramadaan Abdii isallee galatoonfachaa rabbiin hunduma keenyaa bakka jirrutti warra qalbii isaanii rabbi qulqulleessee gaafa duniyaarraa gallee rabbii keenya gaafa qunnamne qalbii bareedduu rabbiin jaalatu qalbii shakkiidhaa fi shirkiin waan rabbiin jibbu ba'attee osoo hin deemne qalbii bareedduu waan rabbiin fedhu ba'attee rabbii si qunnamtu qalbii teenya rabbiin nu haa godhu jecha asumarratti yaadachi kiyyeessinirraa goolabaa warra walumaanuu umrii dheertuu khayrii keessa qabaatu rabbiin nu haa godhu jecha galatoomaa nuu jiraadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.